Tolee nagaa fi araarri jaalalli Waaqayyoo bakkaaf kallattii qixaaf mandaraa biyya gola jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Obboloota koo jaallatamoo kabajamoo akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii ani obboleettiin keessanis nagaa kooti Waaqayyoof galanni ulfinni guddaan haa ta'u. Chaanaalii kana jalatti kan argamtan baga nagaan dhuftan welcome isiniin jedheera. Hordoftoonni koo baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Akkuma kanallee chaanaalii kana haarawaa taatan subscribe godha like godha seenaa maatii naaf ta'a walii wajjin sagalee waaqayyoo hirmaannaa. Walii wajjin lallabnaa, walii wajjin walallaa, walii wajjin tajaajilleetu tajaajilamna. Kottaa maatii naaf ta'a isiniin jedha. Yoo isinitti tole subscribe godhaatii yeroo hundumaa chaanaalii kanarraa kan isiniif darbu hordofaadha. Gooftaan isin haa eebbisu hunduma keessan ayyaanni araarri Waaqayyoo kanuma caalaa isiniif haa baay'atu. Inni nu gargaaree haala kam keessattuu gargaaraa keenya, falmaa keenya, oolchaa keenyaa fi of kolchaa keenya ta'ee yeroo kanaaf iddoo kanaan nu ga'e maqaan Kiristoos bara baraan kabajaaf ulfina guddaa haa argatu jechuun jaalladha. Egaan har'as walaloo qabadhee dhufeen jira. Walaloon ani qabadhee dhufe mata duree Yesuus yaada narraa qaba kan jedhudha. Gooftaan bara baraan kabajaaf ulfina argatu. Namni yaada Yesuus yaada sirraa qabu, namni Kiristoos yaada sirraa qabu, namni araaraaf ayyaana Waaqayyoo keessa guyyaa hundumaa deddeebitan baga gammaddan Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Hundumti keessanis akka isin ayyaana isaaf araara isaa keessatti eegamtan abdiin qaba. Egaan hordoftoonni chaanaalii kootii Waaqayyoo bara baraan kabajaaf ulfina guddaa argatume ameen. Harka qabaa keenya, oolchaa keenya, of kolchaa keenya ta'ee haala kam keessattuu falmaa koof falmaa kee ta'ee haala kam keessattuu oolchaa koof oolchaa kee ta'ee yeroo kanaan nu ga'e maqaan Kiristoos haa ulfaatu haa kabajamu. Yesuus yaada narraa qaba. Yesuus eenyurraa yaada qaba laata? Mee namni tokko anarraa yaada qaba haa jedhu. Iyesuus anarraa yaada qaba. Iyesuus anarraa dubbii qaba jenneetu Waaqayyo kana walii wajjin haa waaqessinu. Yesuus yaada narraa qaba jennee gooftaa kana haa waaqessinu. Gooftaa kana ol haa qabnu. Gooftaa kana haa kabajnu. Mee na waliin ta'aa waaqessaa jarana. Mee anaa wajjin waliin ta'aatii gooftaa kana waaqessaa. Namni gooftaa kana waaqessu hin badu. Namni gooftaa kana ol qabu hin badu. Namni gooftaa kanatti baqate hin badu. Zarii zariinsaa hin badu. Qomoo qomoonsaa hin badu. Hin eebbifama malee hin abaaramu jechuudha. Kanaaf Waaqayyo nuyi waaqessinu waaqa abaarsa cabsudha. Waaqa abaarsa zarii lakkaatee jaarraa lakkaatiin wajjin adeemee addana ga'e kana waaqa nurraa cabsuu danda'u waaqessina. Waaqa guddaadha waan ta'eef, waaqa jabaadha waan ta'eef. Kanaafiyyuu egaan yaada narraa qaba Yesuus jedhee namni hundumtuu ofa amanu. Yaada narraa qaba Yesuus. Waan inni yaada nurraa qabuuf jiraanne malee kan nu balleessuu barbaadu danuu ture. Kan nu kuffisuu barbaadu danuu ture. Kan nu ajjeesuu barbaadu danuu ture. Garuu waan Yesuus yaada narraa qabuuf, waan Yesuus yaada sirraa qabuuf jiraatte atis. Nus akkuma kanadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kabajaaf ulfina argatu. Egaa Yesuus yaada narraa qaba mata duree jedhuu tanan argame. Yesuus yaada narraa qaba kan jedhu kana walaloo kana kallattiidhumaanan itti sin dabarsa. Hanga dhumaatti na waliin turaa. Yaada narraa qabaa Iyesuus gooftaan koo darbatameen kufuu qabee jira harka koo dhugaan amanatee hin shakku garaan koo isarratti hangatee rakkinaaf yaaddoo koo dhugaan amanatee hin shakku garaan koo isarratti hangatee yaaddoof rakkina koo isarratti hangatee yaaddoof rakkina koo. Ergan amanatee sirrate qalbiin koo haxaa'ee dabarsee bara muddama koo namaaf galuu didee hojiif amalli koo utuman yaadda'uu na badee qalbiin koo. Ergan amanadhee sirrate qalbiin koo haxaa'ee dabarsee bara muddama koo namaaf galuu didee hojiif amalli koo utuman yaadda'uu na badee qalbiin koo utuman yaadda'uu na badee qalbiin koo. Yaaddoodhaan miidhamee yommuun qara laalu guyyaattiin dhaladhee yommuu ittiin abaaru sammuun narkaa badee waan godhu wallaalu yaadaan na qabeera inni hundumaa caalu. Yaaddoodhaan miidhamee yommuun qara laalu guyyaattiin dhaladhe yommuuttiin abaaru sammuun harkaa badee waan godhu wallaalu yaadaan na qabeera inni hundumaa caalu yaadaan na qabeera inni hundumaa caalu. Akkan darbatameef kufeen caban se'ee akka waaqa kootiif kanan har'a ga'e biyya ormaa keessatti isan na danda'e kansaa kana firaa hin ibsu danda'e. Biyya ormaa keessatti isan na danda'e kansaa kana firaa hin ibsu danda'e kansaa kana firaa hin ibsu danda'e. Warra yaadaan qabee isumatu waamee warra waame kanas gaarummaatti baasee karaatti sin gannee galma isaaniin ga'e yaadanni nuuf qabu hin hafu rarra'ee. Karaatti sin gannee galma isaaniin ga'e yaadanni nuuf qabu hin hafu rarra'ee yaadanni nuuf qabu hin hafu rarra'ee. Ergan darbee dhufee dukkanicha keessaa gooftaa koo leellisaa diina koo dhageessaa ani badii miti dhala qananiidha siin kan si eeggatu dhaqi gaannamidha ani badii miti dhala qananiidha siin kan si eeggatu dhaqi gaannamidha siin kan si eeggatu dhaqi gaannamidha. Gaafa naan jedhanii sichi abdiin qabdu waa'ee koos dhiisanii firoonni koo martuu gooftaan koo jedheera raawwadhee sin gatu siif mirgisa malee at gu'aan ilmattu. Gooftaan koo jedheera raawwadhee sin gatu siif mirgisa malee at gu'aan ilmattu siif mirgisa malee at gu'aan ilmattu. Ani sabdiidhumaan dhaabadhee tan eegaa har'a harkaa dhabee ta'us nama deegaa dhabinsi koo har'aa kan boriin daangessu diina kootti dhufee kan isa balleessu diina kootti dhufee kan isa balleessu. Anis abdiidhumaan dhaabadhee tan eegaa har'a farkaa dhabee ta'us nama deegaa dhabinsi koo har'aa kan boriin daangessu diina kootti dhufee kan isa balleessu diina kootti dhufee kan isa balleessu. Bor lalisuuf jira lafti onaa kuni har'a gadi jechuun bor gad jechuu miti ija Ija guuteen deema akkuma riyaa koo gooftaatti ken gooftaa guddaa kanatti kennadhee karaa koo. Ija guuteen deema akkuma riyaa koo gooftaa guddaa kanatti kennadhee karaa koo gooftaa guddaa kanatti kennadhee karaa koo. Yaadanni yaadanni nuuf qabu yaadanni nuuf qabu kan hambisu hin jiru gooftaa gooftaa barbaaddadhaa utuu yeroon jiru eenyu eenyutu dorgomaa kan nu wajjin jiru kan akka isaan jiru eenyutu dorgomaa kan nu wajjin jiru kan akka isaan jiru kan akka isaan jiru. Anoo nan si waamaa mucaa koo dhageessaa si barbaachan dhufee lafa onaa keessaa nama biraa miti anas si gaggeessaa. Anoo nan si waamaa mucaa koo dhageessaa si barbaachan dhufee lafa onaa keessaa nama biraa miti natu si gaggeessaa nama biraa miti natu si gaggeessaa nama biraa miti natu si gaggeessaa. Utuu ati hin dhalatiin an durseen si beeka, kanaaf yeroo hundaan si marsee si eega, akkasumaan miti siifan qaba akeeka. Utuu ati hin dhalatiin an durseen si beeka, kanaaf yeroo hundaa si marseen si eega, akkasumaan miti siifan qaba akeeka, akkasumaan miti siifan qaba akeeka. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Yesuus Kiristoos ayyaana isaaf araara isaa keessatti guyyaa hundumaa isin haa tiksu isiniin jechuun jaalladha. Kanaaf jabaadhaa Kiristoositti Yesuus erga yaada nurraa qabaate lafa onaa keessa nu wajjin deddeebi'a. Rakkina keenya nu wajjin hirmaata. Waan Waaqayyo nu gate nutti fakkaachuu danda'a. Waan inni gadi nu dhiise nutti fakkaachuus danda'a. Rakkinni keenya kun isa hin mararu isinitti fakkaachuu danda'a miti garuu erga inni yaada sirraa qabaateeti waan hundumaa injifatta. Waan hundumtuu ha jiraatu ha darbatamu xiyyaa darbatamu malee mo'ichi kanuma keenya kan ijoollee Waaqayyooti. Kanumaan Waaqayyoo isin haa eebbisu saba Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo qulqulloota saba Waaqayyoo baay'ee kanan isin jaalladhu baay'ee kanan isin kabaju ayyaana Waaqayyoo keessatti Gooftaan isin haa eebbisu. Like godhaa, share godhaa, wal biraan ga'aa. Ergaa isaas akka isin hubattanis abdiin qaba. Gooftaan isin haa eebbisu. Shaaloom.